mootummaa Mustafaa Jijjiga keessatti nama aangoo guddaa qabu jechuudha. So khan as bulcheeti khan achi bulchee lafa Oromoo kamitti kasaamu jiran asirraa arguu dandeessanii jechuudha. Okay. So Oromoon especially dangan Oromiyaa saaminsi lafa bakka cufa deemu jira. Garuu irra hamaan kagadi deemu jiru kana jechuudha. Mootummaa Jabuutiitiin fandite, Mustafaa Agjariin fandite waan ajaa'iba isinitti ta'u. Namichi pirezidaantiin kililii shanii baqataan nuti Keeniyaa irraa finnee nama isa goone kun horii isteetii cufa federaalli fandii kafala. Horii federaalli kannuuf sanii fi pilaas horii Jabuuti irraa arkatuuni saaminsa daangaa seenee jira jechuudha. Amma Oromoota gurraa keessa waan inni dalagu jiru beektu. Naannoo gurraa fi Boorana keessa Oromoota qubatan garaa bultoota qabatee nuutu alaabaa isinii tolchaa nu alaabaa isinii tolchina naannoo isinii goonaati Oromiyaa jalaa bahaa jedhanii maallaqa meeqa akka gannaqaa jiran beektu. Maaliif akka aadaa isaaniitti alaabaa jechuun carqiidha nama cufaa qaba gosa cufaa qaba booda maatittuu qabaachuu deemanii jechuudha isaan biratti rakkiftu. Waan akkanaati deemu jira Oromoo. Kana qaceellotti namni laaluutu irra jira hubachuudhaas qaba eegus qaba. Hoggaa hojjannu eenyu hojjannas laaluu qabaachuun nurra jira. Nama mirga Oromoo kabaju, nama Oromiyaan biyya je'e fudhatu, nama haqa kee hin tuyne, nama eenyummaa keessii kabaju. Okay. Arra akkamitti nama 91 as jab Oromoonu dirree dhawaa dhufte je'oo jiru Oromoon gaafa dalagu sila Oromoon san bishaan barmiilaa if darbee if ajjeeseen irra fedhan dubbuun tun nimi oyti malee bishaanuma barmiilaa keessa warra if haruu qabu jechuudha yookaan bishaan baharatti warra if haruu qabu jechuudha maaliif warra jiruun duute taatanii jechuudha warri akkasii warra jiruun duute taatan. Kan taatu tokko kabiraa kanin ejo so ga Oromoon tun naannoo cufarraanii wareegamti ganna torban dabre Wallagga guutummaa Wallaggaa keessatti hagaggeeffame genocideedha. Duguuggaa shanyiiti jechuudha. Duguuggaa shanyiiti. Shawaa bahaa kanattis waan ta'e agarree kaaba shaggarittis everywhere in Oromiyaa wallottis Oromiyaa bahatanettis daangaalee naannoo daangaa jiru irratti takka namni dubbate hin jiru. Oromoonis filattee booyuu jalqabde gaafa namni du'u aktivistoota keenya. Filattanii lallattaniiti booyuu jalqabdanii ammuma hirribaa kaatanii agartan. Gaafa Wallagga dirooniidhaan keemikaalli itti face diroonaan tumaman militariin Abiyyi qabu irra bobbehe lubbuun numa jirtan ture miti gaafas maaliif hin dubbatinaa gaafas san moo kursii ol jala qabaa turtan gaafas arra garuu tokko duunaan daftanii waan ni gootan. Lubbuun Oromootis walqixa ilaalamuudha qabdi. Lubbuun Oromoo waluma qixa gadduufii qabnaa jechuudha. Kadhumaa kaniin jedhu dirruma dhawaatanatti hin deebi'a. Dirreen dhawaata sabaa sablammootiiti taati nuti wajji qabna maarree warri jettan. Akkaawuntii teessan irratti joint godhadha warra san. Akka akkaawuntii teessan baankii teessan isin wajji qabaataniif joint akkaawuntii waliin banadha. San wajji qabdanii jechuudha. Yookaan business wajji banadhaati. Owner of business waliin ta'a. Ak wajji qabdanii jechuudha businessa keessan akkasitti. Biyya garuu keessa jiraatan malee biyyi abbaa lama qabdu. Abbaa tokko qabdi. Ani waan Oromooti irratti namaan gammachiisu tokko hin qabu. Oromoon haqa qaba dhuga qaba. Haqa namaatti hin dabarre. Daangaa namaa hin tuyne. Biyya Oromiyaa keessatti abbaan fedhe dhalachuu danda'a. Filameetillee pirezidaantii ta'uu danda'a. Garuu biitti santiyyaa gosa kiyya jalatti hin galcheechuu hin danda'u. Huyyakka jechuudha. Isin warri garii warri dirree dhawaa dhalattanii dirree dhawaata sabaa sablammootaati wajji qabneettan. Mee hudduun isin lama Jabuutii dhaqa wajji qabna ja'a.
deema arra jijjigumatee nyato opidiyoon warkaa fuutee jara kanaa kannite keessa dhaqaati wajji qabna ja'a. Waan wajji qabdanii fi waan adda qabdanii fi waan waliin qabdan adda bara. Ollummaa waliin qabda. Hiriyyummaa daa'imummaa waan waliin guddatte. Firummaa dhiigaatillee waliin qabaachuu dandeessa. Garuu dirree dhawaa nyaapha hojii qabaachuu hin dandeessu. Dirreen dhawaa lafa Oromooti. Feetu hiriyyaa abbaa feetee qabaadhu. Feetu jaarsi kee jara haa ta'u. Feetu jaartiin tee jara haa taatu. San rakkoo teessani. Dirree dhawaa walii kannineettaniiti miti ka wal fuutan. Dirree dhawaa walii mallatteessineettaniiti maka ilmaan waliin dhadhaltan. Dirreen dhawaa abba qabdi. Ati ta itti dhalatte magaalaa sanii fi anta baadiyyaa ollaa saniitiif nuuf walqixa laftitu. Dirree dhawaa nama biraan naqu ijoollee dirree dhawaa malee akka ajaa'ibaan na neqa. Akka ajaa'ibaatti. Magaalaa gudditti baha Oromiyaa, magaalaa lookeeshinii istirateejii irra jirtu, magaalaa naggannisi shinniilee fi jaldeessaa fi zeeyilaan bara aduun dukkanaa walii hidhatamaa ture ana laallata ana intala baadiyyaa. Si caala ana intala baadiyyaa laallata dirreen dhawaa. Uffata keessan firraa baaftanii namaa kannitanii qullaan yaa'ina. Tanaaf hoggaa hedduu tuffatamtan. Tanaaf hoggaa hedduu yartuun cufte harka isinillaatti. Nuti sablammoota wajji qabna. Ati UN'dha. UN'n mootummaan gamtoome biyya mootummaan addunyaa cufti dhufee kursii keessaa qabu. San addunyaa waliin qaba. Moo ati African Union ka Finfinnee buildingii jaarratee biyya cufa waliin dhufee wali African Union mana san waliin qaba. Cufa laallataa jechuudha. Garuu Finfinneen ta Oromiyaati. Warri alaa dhufe dirree dhawaa mana tokko lama jaarrateef dirreen dhawaa tasaanii ta'uu hin dandeessu. An isaanii miti kana aarsu. Warra keenya kajara kana looyera ta'ee gabbahuutun ajaa'ibanatti ta'uu jira. Naannawa isaan keessan majority Oromoon guyyaa tokko buluu hin danda'u. Waan tokko daangaa dabruun gaarii miti. Wanni cufti limitii qaba. Dirree dhawaa kabajaa itti godhuuf dirreen dhawaa lafa Oromoo seenaanis seeraanis akka taate rabbiis beeka namnis beeka akkuma Finfinneedhaaf ja'amee gatiin lubbuutii fi dhiinni itti gannaqamee lafeen itti caccabxe gatiin lubbuu itti kafalamtetti ta dirree dhawaatis gaafa dhufte Oromoon achuma jirti jechuudha. Ati warra wajji qabdaan jay wajji qabneettoo ollaa kee nagayaan taa'e. Garuu lafti Oromoo dirreen dhawaa lafa Oromoo ta'u ati miti ka gaafannu jechuudha. Asafaariyochi nama qaanfachiiftan. Akkana jara keenya jajjabaadha. Waaqni nu gargaarinaa yenna. Warri dhagaa bu'uuraa san dirree dhawaa lafa kaa'e yoo beekamee namoonni Oromoof dhimminaa Oromoof yaanneettan. Kitaaba dhagaa kachi kaa'an san fidaanii dubbifnaa ja'anii fuudhaa dubbisaa. Kitaaba san fuudhaa dubbisaati. Oromiyaa bahaa keessa Oromoon bakka tam jirtichi irratti agartanii jechuudha. Amma yoo laalte warri kililii shanii kun hin qaanfanneen maappii takka tottolchanii Baabbilee Gursum funyaan biiraa funyaan ujubaa cinaa san daarii muumaal dirree baaduutii isinirraa fe daarii mu cinaa baaduu jira miti dirree baaduu yoomirra kaayyattan achirra bakka sanirra jechuudha ona jaarsoo. Waanuma warri kun godhu jiranii warri kaaniis asiin Hurso maal jedhanii naannawa gadii kana waan ni godhan. Jarri jalaan wajji dalagu jiranii jechuudha. Kana kafandi godhaa jiru tokko
namicha Ismaa'iil Umar Geellee jan pirezidaantii Jabuutii maaliif arrallee ugaasticha isaanii achi yaaman istiraateejiin ammaatu nurra fashalte sila gadabuursi haaya nuun jee kadirree dhawaa mirkaneeffanne ni hinjifanne gatii gadabuursi lubbuu teenya balleessina jee Oromoonis kana jidduu ifa garte dureen hanga Oromoo wal nyaattu hanga lolli kaabaa kun jiru hanga Oromoon jidduu siitti kan ol gootu dafnee Mustafeenis achi kileem godhe nutis asii kileem godhe waan tokko goona jennee yaannee san fashalee istiraateejii biraa baafannaa ja'aniiti ugaasticha isaanii dabballee abdii ilee khature ugaas Mustafee ja'an kan Oromoota baha Afrikaa daangaa jaarsoo lafa jaarsoorra jiru buqqaasee biyya maleeyyii godhe durriyoota kanaa jechuudha. Tanaaf Oromoo ablee qara lamaa si qaramaa jira eeggadhu. Ablee qara lamaa. Ableen qara lamaa odoo sitti hin dhufne qara billawni hoo gamni lachuu ji'i garsiisi. Deengadda Sheekh Amin Ibrahim tokko je miskiin je. Baritti dhalatan malee hin dhalanneefi je. Akkasuma Sheekh Amin biyya namaa itti dhalatta malee hin dhalattuufi jechuudha. Dhuftee itti galtee dhalatta. Akkasin nurraatti daddarba warri abbootii gadaa behind the closet haasoytanis gabbahaati dubbadha. Namni dhugaa qabu hoguta kan qaanfatu hin sodaatu hin dhaammootu. Gabbee onnee dhawatee dubbataa jechuudha. Ummata fiitiif gaafa roorroon ija baaftee dhufte yoon dubbanne gaafni dubbatan hin jiru jechuudha. Garuu waan tokko abbaan gadaa tokko ijoollee isaa yoo balleessite ni sirreessa. Yoo badiin jiraatte araara buusa. Yoo dogoggorri jiraate ni sirreessa. Kabadeen balleessite jaa. Garuu akka keetitti abbi mannaa namni miliyoonni tokko haa du'u afaan abbaa gadaa keessaa hin bahu jechuudha. Afaan abbaa gadaa keessaa hin bahu. Abbi nama anytime du'uu danda'a. Amri rabbiitiinis du'uu danda'a, biraatiinis du'uu danda'a. Namni miliyoonni tokko haa dhumu jechuun abbaa gadaa Oromoo irratti maaliif jenosaayidii labsuun si barbaachise sagalee ta'e waan hin dhageef jechuudha. Jecha abbaa gadaa afaanii bahu silaa jecha akka deemaan mi'aawu, jecha akka shittoo urgaa'u, jecha akka ililliin hoggaa baate gartem ililliitti halaala shuruuf kaansaa si dhufuudha. Jecha abbaa gadaa afaanii bahuu qabu. Abbaa gadaa ilma xiyyaa barinni ilma xiyyaa iddadu namni miliyoonni tokko aduu hoggaa jettu kadu atti faraddu kunoo ilmaan keetii miti. Kadu atti faraddu ilmaan keetii miti. Akkamitti kas jama abbaa gadaa afran qalloo jechuudha. Akkamitti kas jama. Rabbiin Oromoo jidduutti nagaa fidu. Rabbiin Oromoo jidduutti dadaa fidu. Lubbuun Oromoo takkana dhumtutun dargaggeessi Oromoo akkana dhumu kun warra silaa heegaree daangaa tiisuudha jechuudha. Wanni takka nyaatteen ganda keessa deemtee ijoollee teenya fixxu milishaa fi liyyuu haayilii tajaantun rabbuma keessanii ja'aati silaayis rabbiin beeytanii seeran kabajjanii wanni isin beeytan tokko hin jiru wanni imma isin kana gootaniif waan wayyaanee hojii godhaa turtan. Yakka keessan san tokkoon keessa mana seeraa waan dhiyaatanii gatii teessaniin harkatanii fi amma duraa'uu nama finnee namni waan godhan jiru ammaas ni finnaa jettanii yoo itti fuftan ta'e itti oofa. Garuu guyyaan wal gaafatanii dhufa dhiiga qulqulluu dargaggoota Oromoo gabbaaftanii ganamaa galgala rashantan yoo dhiira taatan deemtanii isiniif horika keessaniitu maa faannoo Wallagga Bahaatii fi Shawaa Lixaatirraa hin qabne maa faannoo Kaaba Shaggaritti Oromoota ciccibsitee qaltumaan qalle. Ijji teessan dargaggeessuma Oromooti yaa OPDO barakaan qabdan silaayisi. Ijoolleen isin jala dhalattu barakaan qabdu biitti isin bulchitan taatu taan gurgurtanii fixxan taan saamtanii fixxan isin ummata rabbiin barakaarraa fuudhee jechuudha. OPDO'n mee dargaggeessa Oromoo kana haga yoom akkana fixxan harki keessan isinin dhukkubu rabbi harka keessan faali jittaa ergu. Dargaggeessa Oromoo mee waan biraa yoo dhabdan wahi balleessiteettanii fuutanii gorsitanii yookaan hidhannootti kannitanii deemdaangaa kee eegin jettaniini haga yoom haadha Oromoo boochiftan haga yoom dargaggeessi Oromoo kumaatamiin ajjeefama haga yoom obboleeyyan lama bakka takka irra shantan yaa OPDO. Yaa OPDO isin gosaafis hin taatan biyyaafis hin taatan sabaafis hin taatan
bar ilmaan isin ajjeeftan kun ilmaanuma akka isin dhalchitaniiti bar ilmaan biraati miti bar